Nagaan isiniif haa baay'atu, akkam jirtu? Har'a kan ilaallu waa'ee ulfaa fi da'umsaa ilaalchisee wantoota isin beekuu qabdanii fi akkasumas wantoota ajaa'ibsiisoo ta'an tokko tokkoon isinitti hima. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan mata dureen kun mata duree 100ffaadha. Waa'ee fayyaa waan hedduun hojjedheera. Sabskiraayib gootanii irraa argachuu dandeessu barnoota hedduu. Meen asumaan gara barnoota kootti seena. Wantoota kanneen keessaa kanneen 11 isinitti hima. Isaan keessaa kan jalqabaa dubartiin tokko yeroo ulfaatinni ishii kan duraa irratti kiiloogiraama 11 hanga 16 dabala. Kana jechuun akka waliigalaatti micireen gadameessa keessatti uumamee hanga da'umsaatti giddugaleessa haadhatii tokko yeroo ulfaa kiiloogiraama 11 hanga 16 dabalti jechuudha. Kanneen duraan ulfaatinni qaama isaanii guddaa ture naannoo kiiloogiraama 11 dabalu. Kanneen duraan immoo ulfaatinni qaama isaanii xiqqaa ture immoo naannoo kiiloogiraama 16 dabalu. Kanaaf 11 hanga 16 kan jennu kun naannoo 11 kan dabalan warra duraan ulfaatinni qaama isaanii guddaa ta'edha. Naannoo 16 immoo kan dabalan warra xiqqaa ta'edha. Ulfa ji'a 3 jalqabaa kiiloogiraama 1 hanga 2 dabalu. Sana booda hanga da'umsaatti torbanitti walakkaa kiiloogiraamaa dabalaa deemuun ulfaatinni kun dhufa jechuudha. Kanneen lakkuu ulfaana immoo giddugaleessaan kiiloogiraama 16 hanga 25 dabaluu danda'u. Kan nuti 11 hanga 16 jennee kan daa'ima tokko qofa gadameessaa qabanidha. Kan lamaaf isaa ol qaban immoo 16 hanga 25 ta'uu danda'a jechuudha kan isaan dabalan. Inni lammaffaan qabiyyeen yookaan vooluumiin dhiiga isaanii kan duraarra persentaa 40 hanga 50 ni dabala. Akkasumas dhaannaan onnee isaanii kan duraarra daqiiqaatti yeroo 10 hanga 15 ni dabala. Fakkeenyaaf ulfa dura daqiiqaa tokkotti 72 ta'e yeroo ulfaa immoo 10 hanga 15 dabaluudhaan 80 keessa dhaqa jechuudha. Akkasumas sochiin mucaa gadameessa keessa erga ulfaanii booda ji'a 4 hanga 5tti eegala. Haati ulfaa tokko yeroo jalqabaatiif sochiin mucaa ishee kan itti dhaga'amu naannoo ji'a 4 hanga 5 gidduuttidha. Wayita ulfa ji'a 6 irraa kaasanii sochii daa'ima isaanii akka hordofan ni gorfama. Yoo sochiin isaa kan duraarra xiqqoo xiqqaate egaa haa hordofan jenneerra. Erga hordofanii immoo yoo sochiin mucaa kun kan duraarra xiqqoo xiqqaate atattamaan gara mana yaalaa deemuun yookaan ogeessa fayyaa mayyisuun gaariidha. Kanneen armaan gadii hir'achuu sochii daa'imaaf sababa ta'uu danda'u. Isaanis daa'imni wayita rafu, muddamuu haadhaa yookaan koommachuu haadhaa, hir'achuu yookaan dabaluu bishaan gubbee, daa'imni gara dugda haadhaatti garagalee taa'uu, wayita of kaltii fuuldura gadameessa gara keessaatti argamu, wayita haati ulfaa dhaabbattu yookaan teessu. Kana malees immoo wantoota sochii mucaa hir'isan keessaa gad biraan wayiti haati beeloftu. Isaan kun sochii mucaa hir'isuu danda'u. Kanaaf egaa dhibeewwan wayita ulfaa fi ulfa duraa kan da'umsa miidhan hir'achuu sochii daa'imaaf sababa waan ta'aniif harmooliin ulfaa hundinuu sochii daa'ima isaanii hordofuu qabu. Garuu wayita sochiin mucaa waan hir'ate itti fakkaatee boqonnaa fudhachuudhaan gara cinaacha bitaa isaaniitti garagalanii ciisuudhaan qalbiidhaan sa'a 2 fi isaa ol hordofuudha. Yoo sochiin mucaa 10 gadi ta'e immidiyeetilii mana yaalaa deemuun barbaachisaadha jechuudha. Garbiroon mucaan garaa keessa jiru guyyaatti yoo xiqqaate si'a 12 socho'uu qabdi yookaan sochooti erga sochii mucaa dhaga'uu jalqabanii booda. Akkasumas ulfaatinni of kalchii yookaan pilaasentaa tokko jeeffaa ulfaatina mucaati. Hanga mucaan ulfaatu tokko jeeffaa isaa ulfaata jechuudha. Fakkeenyaaf ulfaatinni mucaa gadameessa keessa jiru 3 yoo ta'e of kaltiin immoo 2.5 kiiloogiraama ulfaata jechuudha. Dubartiin tokko erga deessee madaan qaama hormaata ishee irra hin jiru taanaan yeroo kamittuu walqunnamtii saalaa raawwachuu ni dandeessi gama fayyaadhaan. 8ffaan dubartiin tokko erga deessee yookaan erga irraa baheen booda yoo harma hoosisuu baatte torban 3 hanga 4 keessatti ulfaa'uu dandeessi. Erga ulfirraa bahee yookaan erga deessee harma hoosistu taanaan ji'uma jalqabaa keessa ulfaa'uu dandeessi jechuudha. Garbiraan harma hoosisuun ulfa itti aanu ittisuuf ni gargaara. Garuu ulfa ittisuuf ga'aa ta'uu sirriitti hoosisuu qabdi. Akkasumas ji'a 1-2 jalqabaa taaniin sirriitti ittisu malee keessumaa ji'a 3 jalqabaa sanaa booda mala ulfa ittisu garbiroo fayyadamuun dirqamadha. Even sirriitti harma hoosistee. Akkasumas ulfi carraa kaansarii kanneen akka
kaanserii harmaa, kaanserii ovaarii, gadameessaa fi kan kana fakkaatan qabu ni hir'isa. Ulfi carraa kaanserii kanneen akka kaanserii harmaa, ovaarii, gadameessaa fi kan kana fakkaatan ni hir'isa yeroo jennu sababni isaas yeroo ulfaa ovuleeshinii yookaan hanqaaquu gadhiisuun waan hin jirreef hangi hormoonota kanneen akka istiroojiinii fi piroojesteroonii ni hir'ata. Isaan kun immoo noormaalii seel piroolifereeshinii yookaan akka seelii wal horu kan baay'atu taasisuuf gahee mataa isaanii qabu. Akka seelonni guddataniif baay'atan waan taasisaniif carraa kaanserii ni dabalu. Kanaaf egaa yeroo ulfaa immoo waan hir'ataniif carraa kana gad buusu jechuudha. Ulfa qofa osoo hin ta'in daa'ima harma hoosisuun illee carraa kaanserii kanneen ni hir'isa. Garbiroon dandeettii yaaduuf hubachuu ni fooyyessa. Yeroof kan waa dagachuu baay'isan hin fakkaata yeroo ulfaa. Haa ta'u malee booda da'umsa booda jechuudha dandeettii waa karoorsuu, sissi'annaa, fageessanii yaaduu fi miira ofii to'achuu ni fooyyessa. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Sabskiraayib gootanii waan hordofaa jirtaniifis namootaafis waan sheer gootaniifis galatoomaa turtii gaarii.